Maali yaa Rabbi, maali Waaqa garaa gurraacha kan samiif lafa uumte. Maaliif na rakkista? Yoo na fayyisuu jibbite na waamuu dadhabda. Tokkitti dhalaguu obboleessa hin qabdu, obboleetti hin qabdu. Bookee taatee bakkee keessa jooraa hafuu isheetu du'a na sodaachise malee du'uun anaaf qoricha. Maaloo harmee akkas jettee marmaan na cicciru. Yaaddoodhaan laphee na waadin nan dhiphadhee. Fayyaan dhabee. President. Solane yaade dubbiseen hin Maaloo fayyaa. Fayyaa ifa aduun hawwe. Geergoo ta'e sirriitti galiin solane. Tusuk aku malu stay. Siyaadi Solane. Siyaadi. Ani yoo dhufuufin ture. Mana keessaa hojiitti qabamee tan ture malee. Yaadni kee dhukkuba kanatti caalchise. Isa waan iyyuu jakee ilaaluu hawweera. Ani immoo jakee qofaa osoo hin ta'in nyaara kee, maddii kee, fedhii kee, qaama kee hunda ilaaluu hawweera. Akka mataan magaruu xiqqoo ishee. Qofaaf mataa dhukkubbeellattan maatii malee. Homaan jedhu. Abbaan kee mana jiru? Amma mana jira waan ta'eef ati deeman nafa.
Maali obbo Agaa walii galteen keenya akkas ture. Qarshii liqeeffachuun takka itti fayyadamanii deebisuudhaaf miti. Harree maaliif naan deebi'u? Maaloo xiqqoo naa si banti. Rakkadheensi rakkisee nan deebisa. Dhibbeen jalaa dhukkubeen naan fala koo wallaale. Tole tole gooftaa koo. Hiyyeessaaf qarshii 10,000 liqeessuu mannaa tola 1,000 kennuufii wayya. Akka marmeen keetti fooyya'e. Homaa fooyya'uu hin dandeenye. Dhukkubaatti jira. Atis ni rakkatte. Anaan garuu halkaniif guyyaa kan nu dhiphisu waa'ee keeti boona. Waa'ee koo maaliif dhiphatta soolame? Dhukkubsachuu koo moo rakkachuu kootu haaraadha? Ansi lattuu rakkinaaf an uumame. Booni. Ati rakkinaaf hin uumamne. Ati anaaf uumamte. Kanaaf waa'ee kee dhiphadha. Karaa kanarratti bineensi si nyaata. Namni waas godhaa laata jedhee yaadaaf faca'a. Yaadni koosii waliin qorra keessa.
of hin dhiphisiin soolanii. Dhukkubni koo natti fooyya'ee hojii hojjedhee qarshii arganna. Mana kiraa fudhee daandii karaarraa nan qaba. Angasittoo ammayyuu qorri kun si miidheera. An sitti mee dadhabeen boona. Maaliif tole naan hin jettu? Kan barbaade ta'a malee mana namaatti illee hin galu soolanii. Maal ta'a? Daandii kanarratti miidhamuu kee wayya? Waggaa 15 guutuu haadha ormaatu na guddise. Haadhaaf abbaa malee guddachuun kun waan meeqa na agarsiiseera. Namni hunduu tokko mitiin boona. Amma yeroon darbutti maal ta'a? Ta'us eenyutu dhukkubsataa mana isaatti galcha soolanii? Tarii akka kee yoo narraa jaalalli isaan qabe malee. Hello? Akkam jirta soolanii? Nagaadha. Eenyudha? Sagaleen koo isi jalaa badeka. Lakkoofsi kun naaf haaraadha. Maalin godhare? Bilbila koo kaasuunoo dhagaa guddaa ol kaasuu caalaa sitti ulfaata. Lakkoofsan jijjiiradhee si bilbila malee. Maqaa kee natti himi. Tulluudha. Akkam? Akkamii maali na gaafattaa? Akkan jaalala keetiin ciramee jireenya bututuu jiraadhu beektaa soolanii. Waggaa baay'ee akkati jaallattu si garadheera. Kanaan booda garuu akkati nan jaallanne waan hin bareef lapheen koo jaalala osoo hin ta'in jibba bukeessutti kee. Jibba lapheen koo bukeessu immoo bittileensii kenna. Maal jechaa jirtaa? Jaalala qulqulluu waraabee si laannaan waan dhuguu diddeef bobbooleessee si wagoon koo loolu. Har'ammoo akka maasoftaa? Akka durii jecha mi'aa barbaadde dambiyyuu yeroo baatu ni hadhaa. Kanaan booda si garachuun barbaadu. Akkana na sodaachisullee soo dhiistee siif wayya. Garuu waggaa meeqa si garadhee anaan na diddee nama biraan jaallatta tanaan namicha si jaallatte sanaan guyyaan du'a keetii waan dhiyaateef qalbii jijjiiradhu taa'e jedhee. Xiiqii kana keessa kan naga shaaru garuu humna jaalala keetii malee seexana miti. Na dhiisime. An dhiphisin. Akkasittuu haadha koo dhukkubaatee jira. Cubbuu ati hojjetteeti ittiin beeka.
Imma amma immoo akkam xiqqoo ishee. Homaan jedhu intala koo. Dhukkubsadhus. Kaleessa darbee. Har'a gaheera. Laphee kana jala. Na gangalata. Edammoo akkasitti irriba malee na bulchee. Qaamni keeyyuu ni guba. Dhiisi soolanii koo. Kan koo barana. Hin dubbatamu. Abbaan kee sababa dhukkuba koo liqiitti galee ida namaa baate. Atis na wajjin rakkatte. Akkasin jedhin harmee. Ammaanan ta'e nan dhukkubsadhe. Kan dhukkubsate hosii. Dhukkubsataa wajjin rakkachuu mannaa ofii dhukkubsachuu wayyaa. Harmee gabaagee kan ifa. Soolum gidduu kanammoo raafuu natti urgeessaa. Mee bitii naa affeeli. Harmee qarshii 10 qofatu na harka jira. Isaan immoo qullubbii fi yeroo ittiin bituufi irraa nuuf tuqaa. Mee immoo bishaan dhugamu naa kenni. Yeroo biraan bitee si affeela.